Kabajamtoota hordoftoota Daraartuu marti keessanuu akkam nagaa jirtanii jechaa, hadha keessummaa ajaa'ibaa wayii qaba. Gaafiif deebii wayii isaan gaafachuudha. Keessummaa sunniinis eenyoo naan jettan, keessummaa san booddee mana bira argitan waan ta'eef, isin mootu warra hordoftoonni keenya marti keessanuu isinirraa eegamu like, share, YouTube Daraartuu warra like, share gochuu bichatu isinirraa eegamu. Isin kanniinin maatii nuuf ta'a. Ashamaa daawwattootaa fi hordoftoota, kabajamtoota daawwattoota Abbaa Daraartuutu marti keessanuyyuu, hadha akka asitti argamne kee Abbaa Daraartuu fi haadha Daraartuutu na biratti isaan waliin jirra. Hadha immoo gaafii deebii akkasumas keessummoota ajaa'ibaa YouTuberoota of biraa qabna. YouTuberoonni kunneen illee eenyu nuun jechuu dandeettanii. YouTubera isin beektan, YouTubera jajjabaa ciccimoo, warroota diraamaa hojjetan, warroota prankii hojjetantu na biratti hadha biyya Abbaa Daraartuu nu biratti argamanii, Abbaan Daraartuu immoo Abbaan Daraartuu gaafiif deebii ajaa'ibaa ho'i isaaniif qopheessee jira. Gaafiif deebiin kunillee carraa gisirree qabe kanatti Sadi sadii. Carraa sadi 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 sadii isaan qofa sadinuu isaaniif isaanillee eenyu jettanii nu gaafatanii jajjaruu barbaadanillee, isaan Abbaa Daraartuu, haadha Daraartuu isaan gaafii isaan gaafatoo danitti seentan isaan agartanii. Isin immoo kan isin irraa eegamu Abbaa Daraartuu Tube kan jedhu kana, YouTubeii kana subscribe, like, share gochuudhaan maatii nuuf ta'a isiniin jenna. Shillimaata qaba. Gaafii kana warroonni mo'atan, gaafii kana warri deebise, deebisa warri deebise shillimaata qaba. Shillimaanni maali, haadha Daraartuu? Qorii. Meeqam? Kinoodha. Kinoo argita, shillimaanni nama argate warroota YouTuberaa saniif kinoo shillimaanni kun qophaa'eera. Keessummaadhaallee qopheessineefii jirra. Amma immoo gamanumaan keessummoota biratti argamna. Keessummoota waliin nuti illee nu hordofaa, nu faana bu'aa isiniin. Akkam jirtu? Abbaa Daraartuu, welcome. Eenyudhaan kan maqaa? Ani Umar jedhama. Umar Xahaa. Maqaan kee? Umar Xahaa. Nagaa. Ati eenyudhaan? Ani Jadiid jedhama. Jadiid jedhamta ati? Umar. Okay. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Jadiidoo. Eenyu gurbaa? Oshee. Eenyu gurbaa? Akkam jirtu? Ani Umar. Taa taa Umar taa. Xahaa. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, warroonni YouTuberaa gaafiif deebii ajaa'ibaa qaban Abbaa Daraartuu fi haadha Daraartuu wajjin jiru kan isaan jedhan kilooti waamte jedhama. Maqaan isaa inni sirrii immoo Umar Xahaati. Inni immoo Jadid Family yookiin immoo Jadid Tubeiidha. Maqaan isaa Jadid Abdallah. Jadid Abdallaa. Maqaan isaa immoo Oshee Baga Maal? nagaan dhuftan gaa. Baga nagaan nu eegan. Baga nagaan dhuftan. Akkam isin jirtu? Karaa dhufta akkam? Isinillee baga nagaan Konkolaataan akkam? Bareedaadha garuu Daddarbamaa tuma dhufne rakkoo qabu. Isin laaluudhaaf dhufne mitiisi. Biyya Nutti hin kana dhaga'amne. guutuu darbinee kan dhufne isin laaluu fi isin jabeessuu fi isin baay'ee baay'ee isin jaalannaa. Uummata baay'ee, uummanni Oromoo baay'ee isin jaalata. Katamaa keessatti isinillee achi dhuftanii waa'ee kan isin jaalatan isin mul'isuu barbaanna. Amma dhufne isin laallee, achi booda immoo isin nu bira dhuftanii baga kallachumaan isin arganii baay'ee gammadee jira. Galatoomaa. Isinillee marree. Amma kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, keessummaa sila gaafii ittiin jalqabanii gamanumaan mee garuma gaafiitti deebinee, keessummaa mee xiqqoo isaan illee gararraa dhufanii gaafiif deebii kinoo isaan warroota YouTubera akkasumatti mee Abbaan Daraartu gaafii xiqqoo qopheessitee fi jirti. Warroota gaafii lama lamoo, gaafii sadi sadi gaafatu, gaafii san immoo hora deebise kinoo shakaka kana adda isaa qorii qorii guutuu adda isaa kana nyaatudha. Akkasii miti, haadha Daraartu? Namni deebii kana deebise. Ani immoo deebii Qorii kana tokko nyaata. Gaafiif deebii ani immoo qabaa fi Abbaan Daraartu immoo akkuma argaa jirtan qophoofte, yaada ofii akka qabattee Daraartu inni qophoofte gaafii gaafate hojii gaafii sun maal akka ta'e illee meekoota yookiin deebisan yookiin deebisuu dhabuu danda'anii, ani immoo amma isa keessa isaan keessaa duba bahee hin qabaaf miti. Een tokkoffaa tokkoffaa maamtu Isa gaafadha. Jadid Family, Osheema, tartiibaan naa gaafattaa. Gamanumaan immoo gara gaafii deemna, gara Abbaa Daraartuutti isin dabarseera. Bira lama keessanii ree. Isa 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 ati isuma. Asuma maa uleeti jagatee akka Yoo aare cabsan hodhee beena bira dura lama. Obbo Chinkaayif. Yoo wallaalee nullee hin beenu. Gaafii kana gaafamu kabajamaa. Ayyee. Sagalee ol kaasa, Abbaa Daraartu. Na Maqaa si qophaa'e. Na qophaa'e ati gurbaa maqaan isaa maqaan Jadid Tubeiiti. Bakka kan jadi kun gaafiin gaafii walii galaatii waan ta'eef itti siif faana qophaa'e. Namichi wayii hattu. Hattuu sun mataan isaa kun malaaxa. Matsijjaan qabu. Namichi wayii hatuuf irratti xiyyeeffate. Namichi sun manaa baanaan, namichi hattichaa sun manaa qabne mana namichi mana bahee san seenee dhaqee hiikaa hunda biyyaa. Mana san keessaa hiikaan namichi sun hihan, hattichi sun hihan maaliin? Namichi sun mataa isaatiin malaaxa. Maali kan mana sun keessaa? Arraba. Arraba akkamii jedhama? Maaltu gahee yaa. Mokor daqiiqaa takka bichaa kenniiti. Bakka. Daqiiqaa takka qofa si hafe mootummaan asii si Namichi malaata. Horma. Daqiiqaa takka dhumatu ga'e. Daqiiqaa takka dhumatu ga'e. Ittiin immoo Ay mamaa arrabaa rakkatee yoo rakkatee simatu nyaata dhabaa. Waan rakkate inni nyaata si Dhumate qophaa'e. jadid. Daqiiqaan kee dhume. Eh? Dhumate daqiiqaan. Hin Hin argatu. beekne hin argatu. Ani deebisuu laata. Nama Hormaa argatu. lukkuu. Booddee deebista. Hormaa Deebis deebii. Dhagee kaasee. Deebii deebisa, dhagee. Deebisa. Mokoraa Deebis. Mokkoro jira horma lukkuuti. Jeje. Deebiin deebisne ani deebisuu hin danda'a. Wanti deebisuu barbaadan qabaata. Namichi maal inni? Namichi mataa isaatii amma. Malaata bakka isa na isa filaa gatee deeme. Maal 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 filaa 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 tun danda'u. Filaa hin danda'u. Maal godhan taqqamtu hiikaa hundaa. Malaataa namichi. Maaliin filata filaa irraa godhachuu dura barii. Dhageeffadhu ishee. Oshee ma. Gaaramuun gaaramee gaaramee gaaramamaa gargar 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 ta'i. Naannoo gaaffii kan jiru. Girmaan gaarramoo gaarramee gaarramee gaarramaa. Maal kun garree maal Sirrii dhaan jirtu haala. irra deemne. Dhaga dhaga sirri jedheen. Sirri jirtu miti kataa isin nyalaame. Girmaa gaaramuun gaaramee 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 gaaramamaa gargar gargar gargaridha. Girmaan gaarramoo gaarramoo gaarramee gaarramee. Gaaffiin lollaayisan naa deebisa. Ni deebisaa kan. Naa deebisu mee. Girmaan gaarramuu gaarramee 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 gaarramuun gaarramuu gaarramuu. Anillee eeboo karra. Girmaa'u gaarramoo garramee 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 gaarramoon garramamee deema. Hundi keessan hin deebisne amma immoo gaaffii gaaffii sadiitu gaafatame gaaffii sadii keessa gaaffii sadii abbaan daraartu gaafate keessa maamtuun qofatu argate jadidillee kan gaafatame hin dhabee osheellee hin jenne amma immoo gaaffii itti aanutti gaaffii abbaa daraartu gaaffii itti aanu ammallee hin gaafata Gaafata. maamtuu bitti ammallee qaqqabu. Ishi dhaqqaboo dheeraan dheeraa dhaqee dhadhaabtee dhaqqabuu jedhama maal ta'e jedhimee gaaffii. Irra deebii. Isaan takkitti nuti deeme qophaa'e. Dhaqqaboo dheeraan dheeraa dhaqee dhadhaabtee dhaqqabuu didee dhama maal ta'e. Dhaqqaboon dheeraa dheeraa deemee dhadhaa Deemee. bitee dhaqqaboo dhaqqaboon haaruna jalaa balleessite. Dogongore bakka. Dhaqqaboon irra deebi'aan takkitti irra Dogongoree jira. Takkitti irra Daqiiqaa hin dhumne daqiiqaa takka hafeef waan ta'eef girmaa dhaqqaboon dheeraa dheeraa dhaqee dhadhaa bitee dhadhamuu didee dhama maal ta'e. Dhaqqaboon dheeraa dheeraa deemee dhadhaa bitee dhaqqaboon. Bakka Anaaja. Anaaja anaaja bakka kanaaji. Anaaja anaaja. Dhaqqaboon dheeraa kana. Dhaqqaboon dheeraan dheeraa dhaqee dhaqee dhaqee. Irra naa deemi. Irra naa deemi. Irra naa deemi. Jadi irra naa deemne. Anaa irra si naa jira. Dhaqqaboon dheeraan dheeraa dhaqee dhadhaa bitee dhadhamuu didee dhama maal ta'e. Dhaqqaboodha. Dheeraan dhaqqaboon. Dheeraa dhaqqaboon dheeraa dhaqee. Dhaqqaboon dheeraa Dhadhaa bitee dhadhamuu didee dhamaa galee. Lakkoofsi amma gaaffii jadidi. Dhabeemireenis Dhabe. Ana ana. gaaffii itti aanu gaaffii isaa. Ati ati daraartu. Anoo. Gaaffii jadiid gaafa gaafadhu. Ishi jadiin qophaa'e. Gombaan gobba bahee gombisaa gombisaa gombifamaa bitee gomgom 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 jedhaa Sanii gomgomii sanii jalqaba warra dhaabbii. Girma gomboon gobba bahee Bakka bakka gombaan bakka gobba bakka. bahee Gombaan gombaan bahee gombaan bahee gombom. Gaaffiin isaa dhuma illee. Gombaan gobba bahee gombisaa gombifamaa bitee gomgom gomgom jedhaa Gombaan gomba bahee gombifaan bite jee gombom. Dhabdalillee Argate moo dhabee? dhabe Amooshe gaafii itti aanu haadha kun barta geeffadhu irra deebii yeroo deebii bichaa irra deebii kan irra Isa naa deebii kan gadis gaafata. Karaa miila qaamni Jalaa nyaata ofinnaa naannoo kana sin jalaa kaasee kaa. Dammituu maraattu Mustafaa Jayaa Abbaa Shushuqaa. Irra deebii xiqqoo. Takkatti irra deebii. Dammituu maraattu Mustafaa Jayaa Abbaa Shushuqaa. Mituu maraattu eenyu maqaan isii? Mustafaa Jayaan eenyu? Dammituu maraattuuni? Tayfii. Argate. Abbo Shushuqaani? Hantuuta. Dhabdee. Hantuuta. Abbo Shushuqa, Abbo Shushuqa, Abbo Shushuqa. Injiraan. Argate. Argate. Eenyu Mustafaa Jayaa maali? Abu abu gaafii takka ta'a addunyaa nyaadhe jechuudha. Abu tana naa qarqaran jiru. Lakka lakka. Abbo Shu amma wanti naaf. Abbo Shushuqaa. Daqiiqaa miti nurratti qabaman isarratti qabama. Daqiiqaa akkamitti isaa dadhabu? Mustafaa Mustafaa Qilleensaa fuudhan deemu. Sababni horii qabu. Inni argame tokko lammaffaa qaba. Tokko lammaffaa qaba. Tokko lama argatee mire. Garuu natu caala. Anaa deebisaa Mustafaa Jaa. Mustafaa Jayaa jadiitti kenniif. Gadi deebisi Mustafaa Jayaa. Wantoota fi daawwattoota barraartutu marti keessanuu gaafiin kan akka itti fufaa jira waan ta'eef nu faana tura. Kuni gaafiin gaafii olii galaati. Waan ta'eef hundi keessanuu koo gaafii isinii gal harka baaftanii deebiftan. Biyya Itoophiyaa jettee yaamamtu tun gisee gisee duraanii san maqaan isii eenyu ni yaamu. Eenyuun Ana kana deebisaa gaafii salphaa waan ta'eef maal jedhama kana makmaaksa Oromoo beektaa asirratti uleen dhaabbu muree hin cabutu hin dabuu jedhe. Sun jechuun maqaadha mire biyyi Itoophiyaa jedhamte ammas yaamamtu durullee Itoophiyaa jedhamu turte. Dhabdeertu. Hin arganne. Hin arganne dhabeetu. Eh? Ati waa'ee maal jedhamti? Kush. Dhabdeertu kuushiin. Kuushiin dhabdeertu illee Anaa deebisa. deebisi. Dheeraa. Hin arganne. Nama dheeraa. Lakki magaalaa dheeraa tanaaf bulchaa ture. Maalis gaafii. Eegaa dheeraa maqaa isii duraan dheeraa. Sirriidhaa? Dhabdeertu illee inni illee dhabeera. Ishi. Shanyaadhe shashaniif kaadha. Shanyaadhe shashaniif kaadha. Isi digdameedhaan eenyu deebii Aanee na'u. Shanyaadde shan shanyi kaadhe. Shanyaadde shan shanyiif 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 kaadhe. Wallahi kufne. Kufte? Wallahi kufne. Wasitti dhaga'ama si fakkaataa jira. Shanyaadde shan shanyiif kaadhe. Wallahi dhaggeeffatu. Shanyaadde shan shanyiif kaadhe. Shanyaadde shan shan shan. Amma isaan na ta'u wallahi Jadi bakka dogoggorte. እናንተ እናንተ ልትጫው እንጂ እኔ ማለት ነው። isin calja Anam. Jadiidi. Deebisee wallahi. Akka 13 moo 14. Irra isin deebi'aa yoo feeta. Ay bakka tokko lammaffaan qabaaf abbaa daraartu. Wallahi deebisee karaa. Fi karaa inaafa. Tokko lammaffaan qaba. Eshi ammallee gaafii itti gaafii itti Jaa fufuu. feeta. Ishi gaafii ani isin gaafadhu gaafii walii galaatii harka baaftanii naa deebistanii simbirree shan abbaan lafa sanii xaafii facaasee duraa mana gale. Simbirreen 15 itti rabattee ni jette. Yoo abbaan lafa sanii dhufu mootuyyuu simbirree 15tu keessa jira. Simbirree 15 san keessa takka rimaa. Furaafurii san beektanii mi? Furaafurii isaan darbatee takka keessa dhahe. Tarimaa isa dhoonaan dura dhalu kaate tarimaa suni seera jirti. Furaafurii isaan dhagaan dhagaa isuma rukuti. Furaafurii isaan tarimaa san dhahe. 14 biraa bararte. Ilma yoo garaa keessa haatiin duute haatiin duute ilmaa isa ilma yoo isa eenyu guddisa. Namichi dha'ee isaan guddisa. Hin argatu. Akkamitti namichi dha'ee guddisa? Maa namicha amma qabaa ilma yoo isa guddisa? Deebisi. Naa gala yaadni garuu itti barbaadu jira. Harma harma qabu inni. Namichi Maal yaaddu waan nama kan guddisu. Xuuxxoo bitaa. Xuuxxoo bitaa. Xuuxxoo bitee itti kenna ni guddisa. Maal faranjiin ni guddistee. Simbirri tuni Nyaanni faranjii. garaa qabdii jettan. Akkamitti beekee inni ta garaa qabdu beekee kamatti. Akkanumatti tasuma dheekama tasa. Inni beeku aaree bita. Aaree manaa dhufe Xaafii jala nyaatti. xaafii xaafii jala nyaate simbirri. Dursee simbirroon sun egaa haadhoon duute ilmoollee wajjin duute. Walumaa duute. Walumaa duute. Nyaata. Hin arganne. Akka haadhoon duute kan ilmoollee wajjin duute. Simbirroo. Amma naa gale. Simbirroon wayii dhaltiiree killee buusti malee. Akkasumas nama dhiba laga Ayyee Amma gaafii kee ulfa yaadee malee simbirroon qillee akkana. garaa qabdi jennaan. Ayyee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya gaafiif deebii keenya xumurree jirra. Amma immoo mee sadarkaa eentu gaafii abbaan daraartuu haati daraartuu gaafate keessaa eentu gaafii irra deddeebisee gaafii ka jedhu immoo isinillee daawwataa turtanii dhaggeeffataa turtanii shallimaan illee kun dhiyaatee fi jira shakka kan qorii gudduudha. Maamti. Badhaasa. Eenyu yoo jettan abbaa daraartuutitti himaa abbaa daraartuuti hasaasee himaa eenyu akka tokkoffaa ta'e qorii san fidee abbuma san jala kaayaa yookiin immoo ebilu yookiin ebilu akkas waan hin taaneef abbuma daraartuuti dhaqee hasaasaa haati daraartu immoo qorii fiddee jala keetti obsumaan eeggadhaa isin jedha abbaa isin gaafii keessanii deessanii dhaqee abbaa daraartuuti himaa abbaan daraartu haadha daraartuuti himaa dhaqee qorii isa achi jala kaayaa. Ayyoon an ta'in ayyoon an ta'in dhage. Haay gubboo naan jedhaa dha. Gubboo. Isatti himta. Eenyuma ta'in na laata badi. Marti keessanuu ni nyaadha. Osoo isaa kan ta'eefu hiite. Osoo isaa kan ta'eefu. Gaafiin hundi marti isaanuyyuu iddoo qixa deebisa waan ta'eef kun kun dhiyaatee fi jira. Galatoomaa. Maamtuuf Jadid Family Osheemaan abbaa daraartutuuf marti keessanuu waan nu daawwattaniif waan nu dhufaa turtaniif galatoomaa Galatoomaa. ulfaadhaa. Ijoollee tana jajjabeessaa Subscribe, like, share gochuudhaan Subscribe, like, share godhuu keessan. Irra caalaa like, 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 like godhuu keessan. Like illee Dagatinaa dirqama. laayikiin dirqama laayikii godhaa fi Viidiyoo ijoollee bakka kana hunda oofaa. guddisaa bakka hunda Ani abbaa daraartuu oofaa. mee agasanii buna ka. Qoyaa. Meeqa በራሱ አሳየውን ፍጥያን ሂሳቡ ምንድን ነው? አንተ የምታጫለች ነገር ኮቱ ታይ ኮቱ ኮቱ Buna qofa. Sa'aatiin buna. akka kennatti immoo isaan dhuftanii jabeessuu ka barbaaddan bakkuma nu jirutti nu gaafadhaa wajjumaan dhufnee akkanatti guddisuu hin dandeenya. Subscribe godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan takka itti daganne jira akkasuma daayirektara daayirektara isaaniiti ijoollee tana namni asiin gahee jajjabeessee akkanatti afaan isaarraa isaan haasa'u jiran jechuudha sammuu isaa keessa haasa'u jiranii daayirektara guddaadha. Akkasuma jajjabeessa gaa isaan sadeenuu tokko waan ta'aniif yoo inni hin jiraanne isaan hin jiran yoo isaan hin jiraanne innis hin jiru jechuudha maaliif walitti hidhamanii jiranii. Kanaafuu walumaan akka guddiftan abdii isinirraa qabna subscribe 100,000 gahanii dafaadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee buna ka keessummaa kana abbaa Mee daraartuu daraartuu koo buna fidi. buna dhugdan. Mee.